Baatiyyeko, Haadha faatee. lubbuko, imamiko, iswiitiko, Oko. my zanjabil, my Wayye. shunkurti, Wayye. Maalidha? my body lotion. Uff, fayyibas gaabir. Lifisfisfis I jechuudha. love you too. Maal natti tuftare? This is English, Habibi, wallahi. This subject is English. Inni natti narratti jette Ingiliishiidha. I love you too. Tuun maalidha maa natti tuftaadha amma tuffii ta'uu isaati? Fikir magala caano abbaate ati bakka rakkoon kan kee bar rakkoon kan kee waan jaalala jedhamtu rabbi si keessatti hin beeku tasuma Ani faaraadha ani galjaajjaadha barree. waan jaalala jedhamtu rabbi si keessatti hin beeku hojiin kan keessaan buusaa nyaachuu karaa cufuu irra marsii bas Foonaa. gen baay'ee namni maakii jana janee deebi'e sammuun isaa jaalala deebi'uun ni ulfaatti. Namni maakii jana janee deebi'e sammuun isaa gara jaalalaatti deebi'uun very too hard. Rakkisaadha miti. Rakkisaadha. Maaliif? Maali hojjama maakiin bar hojiin isii halkan illee abjuu keessa bar karaa cufaa irra marsa. Abjuu keessa illee bar qomcoochuun እንደዚህ ነው. ፊንፊኔ የኦሮሞ ናት። ወሎ የኦሮሞ ናት። hojii isii walla Wayyee koo. Maaliif? keessi dingaayidha bakka baay'aati. Do you like kissing Rachiye? Wayyee. Uzubillah wayye jedha. Do you like kissing? Yes, of course. Oh my God. I swear to God, I am too happy, too much happy today. Okay. Do you like nama ammatanii rafuu? Ndee eenyutti baadha faate? Do you like baadhatanii mana keessaan nama deemu? Guyyaa tokko otoo si fuudhee si baadhee mana keessatti joora naan jette. Lafayyuu siin kaa'u naan jette. Ana mallaa raachuu kana dhugaa dubbachuudhaaf osoo baadhadhumaan jedhani akka nama lukkuu baadhatuutti baadhadha akkanatti ilaal qucee hiyya gubbaa kana tokko godhee asirratti. Akkanatti ilaala asirra kaa'ee akkanatti. Guchii koo akkanatti. Do you like kissing yennaan guchiin achi as fiigee kissingii kanaan laxnan godhu? Laxna godha kissingii kanan baay'isa wayii hidhiiti yaraan oollee gara biraa dabde. Raachiyye? Wayyaadha faatee ko. Mee akkuma si haa ta'u akkasii ta'u jecha na hima. Akkam. Yeroo sirbi nama raruu baay'isan jechuudha. Takka namni tokko onnee kan koo keessa hin dhufne jireenya kiyya keessatti onnee keessa na dhufe. I love you, I am fiqiranya. Hanga si argadhuuf I am bashitanya. Oh my God. I swear to God your love. I am baay'ee mati na jabaachu. Ati sin jetteetiin bakka akka ijoollee bobaa qirqirsanii hin kolfinii. Waan tokko waan miira keessa nama galchaa tokko dhiyeeffadhu. Mina ana dingaa ina bannaa. Matiin dabar yoom deemi kenna. Kaayiroo yeroon dhufu amma eessattan boqodhaan. Irreecha asliin nutu ispoonsarsi godha. Irreecha asii jiruuf kottuu naan jechaadha. Dhagaye. Eerpoortiin asinna dhiyaata. Gizee eerpoortii irraa buute qajeela mana koo dhuftee shaaworii galtee
Suufa laalkaa suufa nasii qopheessan hawiyyaa san ittiin deemtu. Roosiin nyaatamaa si biratti. Si bira dhufee shaaworii fudhaa. As dhufu. Laal jechuun dadhabdee dhuftaa miti as gortee asii shaaworii fudhattee suufa jira suufa kana qayyarattee kaatee sana jettee qiw jettee kaatee asii isaan irratti dawwallee bakka nu barbaachisu deemna ishii. Kifiliin tokko baay'ee kana waggaa ji'a 3 dura siif qophaa'e. Kifiliin tokko jechuudha. Dhuunfaa keetitti. Baasii tokko malee jechuudha qulfiin akka ati achi dhufteen si kenname seenta. Qulfiin ammoo akka biyyaa sana akkanatti banama sitti hin fakkaatin. Amma kan makiifa laal akkana banta laal sanuu dhiitichoodhaan yoo bante malee hin banamu. Rakkisaadha qulfiin mana si. Kiyya ammoo rimootiidhaan banama laal. Akkasitti. Ishaadha faate. Akkuma ati jette si bira dhufeen shaaworii fudhaa. Wish. Rabbii waliif nu haa hiru abbaa ilmootiyya. Shamarran raftooti. Irra beesii dawwalu. Irra beesii dawwalu. Ana. Irra beesii dawwalu. Maal jechuudha? Ayah, baate girigiri ke. Kissing daga mau bikin Nak nageessoti. Nada wali bakka beeti. Bakka na eegeshi onni tiya keessa jirta yeroo kamiyyuu. Magana sirraa fagaachuun kan koo jaaladheeti miti. Haadha faadhi. Honni kee keessa moo nama biraas gashiititti masalee sammuna kana na xabbabaa jira. Habibi onnee kiyya laal isniikarii gurraachaan seentee bar. Ay sammuna akkasii honni kee keessatti akkasii yeroo Mubaarak musammaa seenuuf ta'ee jennaani. Laal osoo hin jiraa miti. Hin seenaa naan jedhee na gaafatee ture. Hin seenin jedheen. Mee bigati bani na gaafate sana manfasiin fidee sitti mena fakkaatee sitti abbabde malee onneen koo. This is free size my heart. Because you're maybe xinnoon furdaa. Ay dura sirriittan tandalaa. Raachee koo mana kana keessatti haadha faatee waliin ji'a takka jiraate taanaan laal halkan takka keessatti kiiloo 3 dabalaa deemta. Halkan takkatti ji'a takkatti ammoo asabi. Maalidha kan keentini qabaa? Ita maxaxana migibii qabaa kan. Raachee koo. Bar waan nama nyaachisanii waan nama obaasantu wal addaa bar. Amma gizee jechuudha. Makiini buddeena barbareessi nyaachiftee achiin gana halkan wal qixxee baaftee karaa si cubsisiiftu haate faatee ammoo xibsii ajaa'ibaa kana laal. Obboroo subii laal subii si biraa ka'ee laal juusii kana laal kulul godheeti qabisiin jedha ishee. My body lotion. My everything abbaa manaa koo. Ishiin jedhin akka dhiira gagamaadha. Ishiin jedhin wayyee jedhin. Maalidha barsiista qabu? Dhiirri keenya macheenu bakka ishiin jedhamu barra ishiin jedhamu wayyiyyee. Yemmacheenyaal. Wayyee haadha faate. Wayyee. Haadha faate naan hin jedhin my wife naan jedhu. My wife. Wayyee. Yebaale waa qonjoo libbeenus daamadoo isum kaashawaa inem ka arsii didi maal jedhee bar wama sirbuudha wallaalee bar wama sirbu wallaalee wama sirbu raachiyyee koo Wayyee koo. samoona kana ammoo hidhiin kan kellaslas jedhe maafi garuu
Vaasiliin indi bachaa ba'e kanaaf. Ofii jechuun na tsamaa miti. Nagoma. Ay naguma jalumeen. Jaaladheesh. Haadha faatee ko bakka narra fashi bareeddu ko. Hayaashi lubbuu fashi. Si jaaladhashi. Faatee ko anillee si jaaladha politiko. Kenna jechuun malee guyyaa kana Finfinneef dhugaan gabbaatee. Nama biyyaa beef waa takka kan kennu. Qoy kasiin jedhu. Guyyaa takka dhugaan Finfinneef gabbaatee dubbattee beektaa ati gaafa mirqaante malee. Isin achi teessanii Finfinneef maal gootan? Mee guyyaa manta ka dhugamaan Finfinneef gabbahee loleera jedhe maaliif adda kan kee xiyyiitti hin kennin? Gaafii bareeda gaafii saba hundaa gaafate. Finfinnee maal taate? Finfinnee nagee. Mee jechuudha. Mee maaliif gadi baatee adda kan kee xiyyiitti hin kennin? Adda kan kee xiyyiitti hin kennin sila porofaayilii si kaa'anneemi? Isin maaliif dheefa biyyaa baatan xiyyiitti dheefa? Garaa uummata garaa. Porofaayilii si kaa'anneemi sila? Garaaf biyyaa baatanii nuti hojii waliin tokko qortan isin sila. Jiraa isaa porofaayilii kan kaa'achuu qabnu sila du'aa isaa reeffa isaa porofaayilii kaa'anne. Nuti warra biyya jiru wajjin wal qixxaachuu hin dandeessanii barre. Warra biyya jiru. Qawwee sodaa fi hidhaa sodaa biyyaan baanu barbaachisa. Habibi, caakkaa keessa deddeemanii tumaani. Mimirqaananii guyyama irreechaa alaabaa mirmirsanii gaaf kan deebanii tumaan taa'uu bichaani. Maal faayidaa qabu? Irreechallee waan dhaqu. Irreechallee tuyyuu Finfinneen kenna jedhaa bara. Irreechuma hora sadii kan hin dhaqneen. Dirqama. Shariyaatu jee. Ati amma ka jedhu jedhee bara. Shariyaa jedhee isin jedhee bara. Waan ijjittu qofa gurraa fi afaan kee walaa dhaga'u ba. Afaan kiyya gurri kee wal dhaga'ee dubbataa jira. Atama bakkuma waan shamarran dabbaa qabdutuun shaayii itti daddamsiiftu kana jala teettee tumaan laalachuma shaashaa ofirraa jettee ol deebitee Finfinneen keenya mana keessa teettee. Baala gizee gaa baala abbaatiidha marra koola. Meeshaa akka tumaan naa jedhe yeroo wannoon eenyunni haayira maalam dassaaleetu biyya bulchaa yeroo san. Alaabaa abaa'oo kana qamisii abaa'oo kana hodheet ajajettee fidatte. Siraa biyya keessa dhoggamaadha. Abaa'oon eessatti uffattaa jedheen. Gisee makkana shaawurii seennee baanellee badaa keessatti illee uffannu jette. Akkasii amma. Ani mi'a gaafii takka si gaafadhamee ati adafaatii har'a. Habiibii kiyya dhageeffadhu. Ani rakkinaa fi miti biyyaa bahe. Haasa'uu malee naman dhagee adii barbaadi. Ani eenyu rakkinaa fi maal haasa'uu jira. Rakkinaa fi miti biyyaa bahe saba kanaaf jecha laali. Wallaahi. Dhageeffadhu adaaba keessa hidhamee. Finfinnee keessatti guyyaa meeqa hidhamee. Santaayyeetti baane sayyuweenidha. Siyyuweenni kas jaanii guddatanii. Feemasii ta'uu kiyya dhabutu yeroo sana rakkin gisee koo deemu san bar harman baafne gisee koo deemu san. Faazarii kiyyaa waliin osoo gara naagaran haariyan biyyaa baya. Abboo nama ogguma biyyaa fi sabboonaa ta'a jechuudha. Meena dhagee waan akkasii gaafadha. Amma ati biyyaaf maal goote akka Oromootti kan shamarree Oromootti mee maal goote Oromiyaa. Habiibi asteennee saba keenya warra biyya jiru. Hirri barraa kaasu mirqa kaaka kan keessatti mirqaanee rafu kana fa hirri barraa. Dhaabuu eenyu haastee beekta jechuun akkam taa'eteen. Ati mee rabbi jedhi guyyaa takka gabbaatee karaa hin cufne ati. Mee wallaa guyyaa takka gabbaatee karaa hin cufne jedhi ajaja warra miidiyaa asirraa nu darbu kanaan. Warra kafeessanii moo? Warra kaleetti moo? Ajaja nu asirraa lallabnu kanaan koomentii fi poostii nu asirraa goonu kanaan guyyaa takka gabbaanee qotee bulaa waliin karaa hin cufne jedhe gaafadhu. Nuti egaa biyyi qabatee barre isin bare waran eeguma biyyi keenya qabatee isin bare isittiin isin bifa sanduraa isin bifa. Kun olaal abiyyi keenya jechuu eegal. Abiyyi keenya jechuu eegal amma. Abiyyi keenya jechuu eegal. Nyaa baala gizee nan dhageesse. Itti baala gizeedha. Abiyyi keenya jechuu eegale nageenya lubbuu isaatiif jechuudha. Maal gootan teessanii lallabuu malee iyyuu malee haati haadha ilmoo jalaa baastanii hidha guuruu
ilmoo jala haadha jala ilmoo baastanii adda keessa rasaasa rukuchisiisu malee faayidaa kan buuftaniif. Ifi garaa gaddaawachaa kun akkana haadha qoonqoo haadha baatis hin jaane haadha qoonqoo teessila. Habiibi ya dhageeffadhu. Namni hanga kiyya Finfinnee keessatti galee alaabaa Oromoo ol qabee mirmirsee jira qoy gisee ati biyya galee san. Abaa kallacharra godhadhee abaa laal adda irra abaa hidhadhee Finfinnee keessa deemaa ture. Namni hundi asii Finfinnee gabboonaan eerpoortii Finfinnee gabboonaan suuraa Jawaarii dileetii godha. Alaabaa bilisummaa Oromoo dileetii godha. Waa hunda dileetii godha namni Finfinnee mataa gaseennaan. Angaruu gaafa galu hay gootummaa kee kana wallahi. Si argee barra. Fardaa fi wantaa si duuba ture kana raaree citaa wantaa keessa. Ati sabni argite gisee ati harree guddeelattee caatii bitaa mirgaan itti hidhattee ati deemtu san mirqaamtee anammoo. Adabattanii teessan deebii. Jamirno. Duuba maaliif yoo hiyyeessummaaf yoo hin feene yoo biyyan jaalanne maaliif rakkamtanii maaliif quuqamtaniif sabiroo ku'atiroo dhangee. Sabaa kenna dhufaati ati amma. Akka waan isin malee namni sabaaf quuqamu hin jirre tokkumaa godhatan. Bar diyaasbooraan asirraa irra marsi bubuqqisi karaa cufi daangaa cufi. Lisimii karaa cufi daangaa cufi irra marsi bubuqqisi diyaasbooraan jechuudhaaf nan qabsoonu laaftee maal taate obboleessa kii? I know. Wayitoo. Haa qabsoon maanuu laaftee bar manas deebisanii kunoo qama haartan ofirra sila sa'aatii kana karaa cufaaftan. Qabsoo afaanii dadhabnee dalagannee irraa haa godhu jedhu kunoo qalbii kan qamaanii caffarree utaallee sa'aa feene olii deemnee akka feenetti. Haa mee isin akka nuti as taanu kanatti biyya namaatti taa'ame. Biyya namaatti. Hin dandeettan. Habiibii kiyya biyya namaatti jaartii tafeete fuudhanii tafeete gadi hiikanii akka barbaadanii zanadhanii jiraatan. Tanni karaan. Gisee osoo ati jaartii tan teetu waliin. Gisee ati osoo jaartii tan teetu. Huccuusaa haala keessan san maanta. Gisee ati jaartii tan teetu waliin laalkaa ifaan sirra dhaabatee jaartii tan teetu dukkanaan eessa jirti jettee akkana taasisoo xunu ammoo gubbaa ifaan nu gadi ta'a. Waan dhugaa dubbadhee mi'aa saba kiyya. Mee nyaaddu tura. Nyaaddu yaa'u si jirti.